bagana gampatan. Nafi sambisa kau. Lebih beri sedikit. Ya kan? Allah. Gabate baade. Assalamu. قالي خيان التي يجي باسن قالوا مخياسنين التي هاباسني قرو جواتي توفيقو في دچاس كلا في تشخوتن أنا مامت عندي هي ديجا سري وداني تمام هدا هي ديجا سري نوداني تي هي ولين انتم ما كسر انتم ما سون لفتي تيجي لفتي بتاعي كساني ملتي أكسي تنافو أران تنجا حق خيام مالك خيام فدنا خنو دبن درته أنا كسبت مالك هي لفنا قداني رفاني وليو بابني آدينين باسان نما هيدا بولو لك أبو متي أم مالك هي رابر بعد مالك هنسواني نلوفين كابو تيمو أران تنيو فم دچاسي في أراتو توفي كون رفاني نجلا إسا خنا نجلا باسان يو إساني ندمني أنا ما متي سوسن مغد مالف جنان ركوتي يا ركون أني ركوتي ها gaafa duraatis akkasittiin gaaratti itti nageessi dachaasumaan dachaasoo jedhane dachaasi baasichi anaa si jira obboleessa kiyya akka nama tokkootti bira dhaabbadhee gaara sanii galche maraataa gaara keessa ciisu gartee galchee immoo galcha taa'e immoo haa ta'u immoo alhamdulillah galata rabbii fuudhee waliin kan inni fuudhee jiru fuudhee walitti isin araarse jeetti nageesse waliin nu araarse walitti araaramaa jaalalate isin itti fufaan hunjee nagee waliin nu godhe adda yaane guyyaa kan hablaa si godha jeetti hablaa irra na dhiyeesse tamaam kan fuudha isaa quba qabu kan fuudha isaa quba qabu dachaasis achirratti hablaa sanirra na dhiyeessanii hamartii nakkeessisiisanii haasidummaa isaanii akkasitti hiriyaati yeroo na salphisan haa ta'u immoo maallaqa kiyya akkasitti itti kenneetiin maallaqa isan kan naan ergin garagalee wajji nyaannee naan jee sanirra dhaabbatee dachaas maaliif akkana goota kan hin jiiniini baasii maaliif hiitaa maaliif inni akkanatti hin fide dafkeetiin fide wayin sharmuuxeetiin fide maallaqa kiyya kan ammaan tana ni baafnaa jala baasu yoo isaan irraan isaan kana baasanii toofiqoo fi andachaa san dhiise dirreen tanaa dirri kana wal garuu ani intala dhalaati inni ilma dhiiraati akka fedhanillee na godhuu ni danda'an garuu laficha hin kuttuuf lafan kuttuuf uleen isaanii lafan kuttuuf gochi isaan irra raawwatan laficha hin kuttuuf fuunaano yeroo piraan achirratti hablaa sanirratti piraanki maal nu godhan annama fuula dhalaa akka tiyyaa duratti qaaneessanii hayyaa bilaa sanirra na dhiyeesse maaliif nakkaa amartii maaliif namarra na dhiyeesse arraan tana fannis aruuza kiyyaati daraartu arra aruuza kiyyaa hoottuu jeena yoona dawwale annama jaalala isaatiif dawwalaa wal barree wal janaajannee wal baree miti nama rakkoodhaaf isa dhaqee rakkatee gaara keessa isaa ciisu nama kafanatti qabu dhabe kafanatti qabiyan alhamdulillah garuu galata rabbii waan namaa godhanillee namatti hin himanes toofrullaa anniin gammadaaf malee fannis ittiin gaddu niin gammadaaf malee ittillee hin gaddu arraan tanagaa garuu haa ta'u malee ilmi namaa tokko tahutterra taaftee guddoodhaa jedhanii dachaasarraas waan akkanaa hin eeneef dachaasammoo arraan tana dhugaadhaa inni kun fuudhe achirra na dhiyeessee aboo isin tun intala dhalaati isin tun akkas si goote guyyaa sanii ani jettee namaati je'anii namaati malee ilma namaatu dhalaan ni sobame akkas ta'e miti isin tun intala dhalaati obboleettii dhalaati wajjin dhalattee qabdaati obboleessa kiyya isii tana namarratti hin qaaneessinii kan hin jiiniini geessetti na araarsee tamaam jaalalatee san itti fufaan hunjee garagalee hablaa abbaa godhan hablaa irratti yeroo na dhiyeessan hablaa sanirraa maal na godhe an jaartiin qabaa naan jedhe ani jaartii yoo qabaate ittiin gammada malee yoomijuu itti rifadhu wallaahi ittiin gammada malee yoomijuu itti rifadhu maaliif jennaan akkaataa inni keessa kutte akkaataa inni keessa dabre namarraa kophaa bee
akka maraataa gola keessa ciisa biyyee rabbii tana keessa qushaasha qumaamaa kana keessa ciisa. Kanaafuu inni kun akka fedhe yoo ta'e alaa miti ilaal nuurallee yoo fite annin gammadaaf malee nama fannisiif aaruu miti nama fannisiif hinaafuu miti. Amma immoo tahee ammoo gocha innana irra raawwate kuni garuu ni inshaallah naafillee ni deebi'a isaafillee ni deebi'a. Akkana fakkaatutti garuu inni tala dhalaati wajjin dhalateen beeku obboleeyyanillee hin qabuun si'a garuu akka fedhanaana godhanii hayyee fannis akkasuma godhe dachaasleeshitti akkasuma godha guyyaa san isaaf jecha miti kaniin itti dhaqe obboleessa kiyya kun ilma dhiiraati anin tun obboleessan qaba osoo jirru inni kun akkamitti dhukkee keessa ciisa jechaaniin itti dhaqe malee jaalala fannisii miti kaniin itti dhaqe jaalala fannisii fi miti kaniin itti dhaqe dhageessaa haa ta'u immoo jaalala fannis osoo hin ta'in fayyaasaa barbaada yoo dhalumaaf jecha fayyee fannis qabeef ijeetiin itti dhaqe amma immoo deebi'ee gochaan taane narra raawwate maallaqa kiyya si hojii wajji nyaannee naan jaa maallaqa kiyya eessa wal geenye wajji nyaanna obboleeyyan eessa wal beeknee wajji nyaanna an bakka dalagaati bakkiin galu maallaqa kiyya ragaa jiritti kan siifin erga tamaam siifin ergaa naan jee hachee naa ergi eegaa dhalaan an qumar mira ra'uu ayilee siitii rarraati sobame gowwummaati yesunuu haa ta'u immoo ilmi namaa tokko akkana waan akkanaa walirratti raawwatu inshaallah ni dabarti an ni hinaaftee maal naan jedhanii garuu hin hinaafaa takka hin qabuun an fannis jaaladheeti kan itti dhaqe dhiira dhabeeti kan itti dhaqe fayyaasaatti nageesse malee dhiira dhabeeti mi kan hin fannis dhaqeen mee yootiin dhaluma arkee fayyi jechaatutti nageesse malee dhiira dhabeeti miti dhiirri yoon fedhe kan hin fedheen heeruma maratee akkuma inni maratee fudhisanitti ani maratee heeruma fuula raafantoon qabu maalak ammaan tana sanuu maallaqa kee koo fudhadhu maallaqa kiyya akkana akkinni itti fudhadhu akkanaatti itti irraa fudhadha garuu maallaqa kiyya dafka kiyya gidaara namaa akkanattiin dhiqeelaa shaffaaxee akkasitti fidee akkasittiin irraa fudhadhu garuu toofiqoo fi fannis toofiqoo fi dachaas waa lama callaadha anaa fi isaanii garuu isiin arraatun ni dabartiisi ni dhuftiis rakkoon ni dhuftiis ni dabartiis isaan saahiba isaaniitiif ni yaadanii annama na yaaduu qabu tamaam garuu namni waan hin taane walirratti hin raawwatu isiin tun waan dhufee kutaati ani maallaqa kana yoon dhiiseefis garuu qoccaatii takkanatti hin qabu maaliif jennaan fayyaati yoon qabaadde dalaguniin argadda garuu haraamisumatti hafa malee dalagullee niin argadda akka fedhe yoo ta'e niin argadda haa ta'u malee ilmi namaa tokko obboleettii dhalaati wajjin dhalatee qabbeeku waan akkanaa namarratti hin raawwatu anaa mana keessa teessee dhufee akka namni mana kana keessa hin jirre arkee dhufee kabalaa fi dhiitichaadhaan akkasin na tume maaliif hin hidheessa sababa waan biraatiif tokko isaniin maallaqa kiyya manguddummoodhaanis seeraanis heeraanis irraa hin fudhadha dirqamatti gaafa mana keessa dhufee tuffii namaati malee mana keessa dhufee mana keessa dhiitichaa fi kanaan na tume aniin tuni niin du'a waan fiddesan fidijii achirraa asii dhiitichaadhaan lafarra na rirriiteeti sababaasanittiin hayyee waaniin ani yoona sirraan kafalanneedhaan waan kana irra raawwachiise fide taanaano asitti maalittiin harka mootummaa isa galche nyaataan kennaaf ijee ulaa banee oggaan ol seenu harkarraa hiikaa qaba aniin tun intala dhalaati firraa dhorkuu hin danda'u oggaan ol seene isumaana qabee kunu harka kiyya kana na laala isumaana qabee akkana na qabeetuma isumaa lafan na dabarse nagar sababaasaniin hin xaaqaadhaan fitte iyyee uummata arabaatti dhufee kootaan irraa baasaadha jeeni harka poolisii galche tamaam haa ta'u malee garuu ani nama garaa nama jabaatu miti maraataa gaara keessa taa'u sanittuu garaan jabaannan sila akkasin laaleetiin kana maraataa maaliin itti godha jee irraa deebi'a maal nutiin kun oromoodha ilmi oromoo kun
inni biyya namaa keessa maraatee dhumee kaan akka fedhan godhanii kaan akka fedhanii qalanii akka fedhan godheewu nu irrise inni kun sababa dhalaa Oromoo osoo jirtu osoo nuti jirru maaliif akkana tahaneen isa dhaqee rakkoo isaa fureechuu furmaata isaaf godhe garuu isiin tuni ni dabarti kunu alhamdulillah isaa irra dabarte maaliif natuma manatti waan hin taane haasoyte jee maaliif natuma osoo ragaa jirti kannee ragaan itti irratti kanne sun irra mirkaneessaa jiru maaliif natume kijibaa maaliif jaa kijiba anin tun abuu abbaleeyyan ilma dhiiraati wajjin dhaladheen beekaa kijiba akkamitti namarra kaa anin tuni bakka dalagaatiin gala jaartii isaa hin taane eessa wajji nyaanne maallaqa san wajji nyaanne maalifa bittee an jaartii isaatiin maalonni maallaqa isaa wajji nyaaddoon tuni baxiraanummaadha sammuu isaa dhaba silaa irra sammuu qabaatee silaa arraan tana sammuu qabaatee fannis waan akkanaa hin haasa'u laal takuttara taaftee guddoodhaa jan angaruu Osmaan beeku saree nuu baawchi ji'eetiin isa waan akkanaa kana irra raawwadde malee tamaam akkaataa inni dhufee mananna tumeen wallaahi laziin fannis laal inuu ijoollotaatu isa tumee miti wallaahi laziin akka inni qadiyyaa hidhamuun isa godha akkam yeroo inni natumu san asumatti xaaquma tana banee yoon ijjee wallaahi akka inni hidhaa dachi jalaa gartee akka inni kas ta'uun beeka maaliif jennaan amma immoo inni kunuu dhume kunis akka fedhan godhanii walaa arabii walaa maara akka fedhan godhaniiti inni kun maaliif akkana ta'a maaliif waan akkanaa irra raawwadda jeetiin mana keessatti ijoollee teenya hiisise garagaleen mana keessan na tume isa kana akkamiin godha duun qabaan osoo ijoollee teenyatti niminiin harka ummataa galche taanaano nadda walanii maallaqa keekootti fudhadhu waan takkan dubbatinii booda maalonni takkan dubban gaafa isaan fannis hidhaa baasan toofiqoo fi dachaas yoo hidhaa hin galle ummaan tiyyanan dalle sunsanuma qabdi gaafa isaan fannis hidhaa baasan yoo inni hidhaatti toofiqoo fi dachaas hin hidhamne annamaa miti garuu isaaf ni yaadanii anin nama na yaaduun hin qaba akka kiyyatti anillee nama na yaaduun hin qaba ani mataa kiyyaafuu fi yaada akka isaanitti muqaffalaa miti muqaffala warra sammuun isaanii fayyaan qabna dalageetiin fidee bara hurkeetiin fidee akkanattiin taa'ee birdiifadhee fidee seeni maallaqa kiyya bichaa wallaal yeroo naamichaatti eegii isaan akkas barbaadan eegii isaan akkanaan dhufan yeroo naamichaatti yeroo naa taatetti maallaqa kiyya fudhadhee fannis baasa amma immoo niin baasaa miti niin baasa guyyaa maallaqa kiyya naa fidanii daraartu kayni baafna naan jan maallaqa kiyya harka qabadheetiin deemee baasa amma immoo qaalii kiyyaan alatti hannaanna jalaa baasan taanaan waa lama callaadhaan naafi carraatu dachaas waa lama callaa wal gara naafi isaan yookaan isaanumaan nyaata yookaan anumaan nyaata sun sanuma qaba maala ilmi namaa dhalaa irratti waan akkanaa ni raawwata toofiqoo fi dachaasii wajji jiran maallaquma kanaa wajji nyaatan hattoonni hundi hattoota ol geesse wal mariidha eegaa yoo ta'e gattaanii haasa'uun maallaqa kana wajji nyaanne akkamitti kana goonaadha bara eegaa sababni maal wanni ni galchi ni baafnaa koo fudhadhu siitaatu maal jechuudha siitaatu jechuun maal jechuudha Allahu akbar